Yaanii katabamutti. Namni kun gartee kijiba dubbachuu irraan deemu hanga Rabbi biratti nama kijiba yaanii katabamutti. Dhugaa dubbachuu irraan deemu hanga Rabbi biratti nama dhugaa dubbatu yaanii kataban takkatti. Amma warri kun gartee فأولئك عند الله هم الكاذبون. سبحان الله. Warri kun Rabbi biratti kijiboo yaanii barreeffaman. Warra kijibu yaanii barreeffaman. Rabbi bira katabamte jechuun gartee kasaaraa hamtuu beekan. Kasaaraa hamtuu. إذن دوبا قرتي ربي سبحانه وتعالى لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنين والمؤمنات بأنفسهم خيرا. Lubbuu isaaniitti maaliif gartee kheyri boo khayruma waan gartee yaadin, waan gaarii yaaddanii, sehaa gaarii yaaddanii isin lubbuu teessan keessatti akkamitti gartee munaafiqaa hojii hafarstan isin gartee jeen Rabbi سبحانه وتعالى. Warra akka Hamnata binti Jaash, Hassan ibnu Saabit, Misxaa ibnu Athaatha, warra kana jechuudha. Waan kana akkami gootan isin? Munaafiqaa hojii kamii hafarstan? Akkami munaafiqaa hojii hafarstan jeen Rabbi سبحانه وتعالى. ولولا فضل الله عليكم ورحمته، ولولا osoo فضل الله yaaboo osoo Rabbiin gartee tola isaa, tola gartee isaatiin, osoo Rabbiin سبحانه وتعالى tola isinitti gartee ooluu baate, isinitti oolee, osoo Rabbiin سبحانه وتعالى tola isinitti oolee raamata isiniif godhuu baate, duniyaa tanatti akhirattillee لمسكم silaa فيما أفضتم فيه. ولولا فضل الله osoo Rabbiin سبحانه وتعالى tola isinitti oolee rahmata gartee isinii godhuu baate duniyatti والآخرة akhirattillee لمسكم silaa isin tuqe ما أفضتم أي ما قلتم waan jettan kana laan laaqqattan kana keessatti عذاب عظيم azaabni gartee hamaan silaa isin tuqe. Ee Rabbii سبحانه وتعالى isin fure. ولولا فضل الله أيها الخائضون yaa warra gartee في شأن عائشة yaa warra gartee ولولا فضل الله osoo Rabbii سبحانه وتعالى tola isinitti oolee raamata isinii godhu baatee Rabbiin gartee yaa warra gartee waa'ee Aishaa أم المؤمنين رضي الله عنها akkanan laaqqate sigale raamata isaatiin في الدنيا والآخرة akhirattillee silaa isin dhaqqabu baate لمسكم silaa isin tuqe فيما أفضتم waan gartee silaa odeystan kanarratti فيه عذاب عظيم azaabni gartee guddaan silaa isin tuqe. E Rabbummaan raamata isinii godhee isin dhaqqabe. E Rabbi سبحانه وتعالى raamata isinii godhee isin dhaqqabe. Maal taate yaaboo? Akkana yaa Rabbi سبحانه وتعالى. Tanaafuu eeggadhaa. لمسكم فيما أفضتم فيه أي من قضية الإفك kijiba gartee isin gartee ooftan san irratti عذاب azaabni gartee عظيم. وهذا في من عنده إيمان warra gartee iimaana qabuun jee Rabbi سبحانه وتعالى. Warri kun eenyufaa? Warra akka gartee Misxah wa Hassaan ibnu Saabit wa Hamnata binti Jaash, warra kanaani kas jee Rabbi سبحانه وتعالى. Rabbumaan rahmata isaatiin isin dhaqqabe, daftanii gartee irraa deebitan, Rabbi isin dhaqqabe rahmata isaatiin. ولولا فضل الله عليكم ورحمته. Egaa osoo gartee Rabbiin سبحانه وتعالى tola isinitti oolee rahmata isinii godhee isinii godhuu baate, duniyattis akhiratti isinii godhuu baate, duniyattis akhirattis rahmata isinii godhe, Rabbiin rahmata isaatiin isin dhaqqabee jechuudha. لمسكم silaa isin tuqe ما أفضتم أي من قضية الإفك jechuudha. Dubbii kijiba olola ooftan san irratti عذاب عظيم silaa azaabni gartee silaa azaabni isin tuqe, azaabni jabaan. Kanaafuu kuni warra imaana qabu isaaniin dubbate. وأما من خاض فيه من المنافقين كعبد الله بن أبي بن سلول. Wa adraabihi, munaafiqa gartee warra akka Abdallah ibn Ubay ibn Saloolii fi wa adraabihi, fakkaataa akka isaa. Falaysa ulaa'ika muriidiina fi haadhihi al-aaya, akkas jee Ibnu Kasiir. Aayata kana keessatti warri gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin fedhe warra akka gartee Misxaah faa, Hassaan ibn Saabit faa, Hamnata binti Jahsh, warra mu'mintootaa. Wa amma al-munaafiqoota itti hin feene. Walaysa indahum min al-iimaani wal-amalu saalih. Iimaana hin qaban, dalagaa gaarii hin dalagan munaafiqni. Munaafiqni isaan itti hin baantu aayanni jee Ibnu Kasiir rahimahullah. Waan ajaa'ibaati. Idan waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, iz tulquunahu bi'alsinatikum. Hoggaa isin gartee egaa dubbii san gartee ol wal keessa ooftan. Egaa iz tulquunahu bi'alsinatikum. Hoggaa isin dubbii san wal keessa ooftan. Akkana jee bar. Yarwiihi ba'dukum an ba'din. Akkana boo, waan akkanaa jiraa, waan akkanaa jiraa bar. Akka jettee gartee waan kana oduu tana wal keessa ooftan. Iz tulquunahu bi'alsinatikum. Wayta arraata keessaniin gartee hoggaa isin gartee dubbii tana wal keessa ooftan. Yarwiihi ba'dukum an ba'din. Yaquulu haadaa sami'tuhu min fulaan. Wa qaala haadaa fulaanun kadaa sami'tuhu min fulaan. Ani abaluu irraa hin dhage. Aboo, dubbii ajaa'ibaa dhageesse. Maal? Aishaa kana taate yaanii dhageesse. Jettanii gartee dubbii olii gad ooftan. Iz tulquunahu bi'alsinatikum, arraata keessanii. Wataquuluuna, ni jettan, biafwaahikum maa laysa lakum bihi ilmun, waan beekumsatti hin qabne. Waan ragaatti hin qabne, beekumsatti hin qabne afaan keessanii yaaftan. Wataquuluuna, ni jettan, biafwaahikum, afaan keessanii. Maa laysa lakum bihi ilmun. Yaa ikhwaanii, namni kun waan beekumsatti hin qabne hedduu afaan isaatiin jechuun hin barbaachisu. Wahaadaa shari'atul islaam. Waan ragaatti hin qabne afaan keetiin hin yaasin. Dubbiin hedduu jabdu laaladhu. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, abbaa feete ta'us, nama fedhe ta'us, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, watahsabuunahu hayyinan wahuwa inda Allahi al-aziim. Isin gartee laaftuu seetan Aishaa irratti akkana gartee olola oofuu kana. Egaa taquuluuna maa taquuluun fi shaani ummi al-mu'miniin watahsabuuna dhalika yasiiran sahlan, laaftuu seetan. Watahsabuunahu hayyinan, laaftuu seetan, dubbii gartee dubbii tana laaftuu seetan. Osoo gartee Aishaan ummul mu'miniin warra ergamaa Rabbii ta'uu baattee illee hayyinuun dubbiin jabduu beekam, dubbiin gartee sigalee walaysa bihayyin limaa kaana hayyin jechuu, laaftuu miti, jabduu jechuu. Wala osoo Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anha warra ergamaa Rabbii ta'uu baattees dubbiin tun gartee aziim inda Allah, Rabbi bira jabdu, akka laaftuu miti. فكيف وهي زوجة النبي صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين؟ Haadha manaa bar ergamaa Rabbiiti bar, nabiyyul ummiy, khaatimul anbiyaa wa sayyidul mursaliin wa sayyidu walada Aadam, afdalul anbiyaa. Akkamitti haati boo dubbiin akkanaa tun? Mana Rasuulaa gartee diiguudhaami kun, mana Rasuulaa salawaatu Rabbi islaamu alayhi olola irratti oofuudhaami. Anbiyaa Rabbii maal taatan obboleeyso? Osoo gartee Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anha warra ergamaa Rabbii illee ta'uu baatte olola gartee irratti oofame kun gartee Rabbi biratti jabdu. Watahsabuuhu ayyinan, isin laaftu seetan, wahuwa inda Allahi aziim, Rabbi biratti jabdu. Wataquuluuna, ni jettan, biafwaahikum, afaan keeysaniin jettan, maa laysa lakum bihi ilmun, waan beekomsatti hin qabne namaan hin je'inaa. Dhiiroo, eessaa dhageesse akkana jaamboo? Eenyurraa dhageesse? Aboo, gamanumaa hin dhagayan. Majhuulan majhuul laaladhu, bikkarraa hime hin beeku, bikkarraa fide hin beeku, masdara sii hin beeyne, bu'uura sii hin beeyne, oduu gartee mala mataa fi miila hin qabne ta warri keenya jedhu san. Dubbii mataa fi miila hin qabne eeysaa fidde hin beeynu, warri gamanumaa dhageenye. Eenyu jee hin beeku, maarumaan natti hime, abalutto eenyu hime hin beeku, ani bikkisii irraa dhageesse. وتقولون بأفواهكم، ni jettan afaan keessaniin, arraata keessaniin, maa laysa lakum bihi ilmun, waan beekumsatti hin qabne hin jehina. Dhiisaa dubbii kana. Wataquuluuna maa laa ta'lamuun jechuu gabaabdutti. Ey, taquuluuna maa laa ta'lamuuna waan. Jettan. Watahsabuunahu hayyinan hayyinan watahsabuunahu hayyinan, laaftuu seetan isin dubbii tana laaftuu seetan. وتقولون ما تقولون في شأن أم المؤمنين وتحسبون ذلك يسيرا سهلا، laaftuu seetan, laaftuu sahla, laaftuuf seetan waan kana gartee olola kana wayta ooftan. Osoo gartee warra ergamaa Rabbii illee ta'uu baatte Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anha, dubbiin jabduu beeki. فكيف وهي زوجة النبي صلى الله عليه وسلم، نبي الأمي، نبي الأمي، warra ergamaa Rabbii taatee akkam akkanatti isin olola kana ooftan? Egaa obboleesso, maan dhaabne dubbii kana, maan dhiifne? وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Rabbi biratti immoo dubbiin jabdu. Tanaaf waan jee hadiisa yaatti, hadiisa riwaayaa gartee Bukaarii fi Bukaariin odeessa irratti: إن الرجل لا يتكلم بكلمة، namni tokko ni dubbata. إن الرجل، gurbaan ni dubbatti, gurbaan ni dubbata, intalti ni dubbatti. Maal? بكلمة، jecha، من سخط الله، Rabbiin dallasiiftu. لا يدري، hin beeku immoo، ما تبلغ، sigalee bikka isin geessu hin beeku. يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب، ما بين السماء والأرض jetti riwaayaa biraatti. Samii fi dachii jidduu jahannam qiletti isa dabarsiti gartee jechi tokko ka inni jee, ka inni laaftuu fudhatu, Rabbiin dallansiiftee jahannam isa darbiti, jahannamiti isa darbiti. Laaladhu, jecha akkanaa kana kuno, jecha akkana gartee kijiba guddaa namarra kaayan kana, jecha akkanaa kijiba guddaa gartee dubartii muuminaa, dubartii muslimaa afiifaat, dubartii kabajaa qabdu, dubartii gartee tiifamtu olola irratti oofan. Aisha umul muminiin radiyallahu anha ayata 10 buusee Rabbiin qulqullina gartee isii qulqulleesse. Bari'a isiin qulqullu waan kanarraa. Subhaanallah, qulqullu dhiisaa waan akkanaa dhaabaa. Isin waan akkanaa, isin warri imaana qabu, dhaabaa waan akkanaa. Akkamii waan akkanaa gootan? Akkamii waan akkanaa jettan? Akkamii wanni kun gartee afaan keessanii ba'a? Egaa milaal, munaafiqni kophaa oofaa dubbii munaafiqaa fuudhanii waan kana godhan. Hamnata binti Jaash faa, Hassaan ibnu Saabit faa, Misxah ibnu Asaasaa faa, sigalee. ولولا إذ سمعتموه، ولولا هلا، maaliif، إذ سمعتموه، wayta dhageeysan، قلتم، maal jiin؟ ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، aboo nuti waan akkanaa jechuun nuuf hin maltu. A'a, هذا أدب ثاني، naamusa lammaffaa ka Rabbii subhaanahu wa ta'ala, sigalee. Naamusni duraa: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنين والمؤمنات بأنفسهم خيرا. Naamusa duraa adaba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala muumintoota gartee naamusa barsiise. Naamusni lamadaa: هذا تأديب آخر بعد الأول. Naamusa lamadaa eega duraati jechuu. Naamusni lamadaa: لولا إذ سمعتموه، wayta dhageeysan. Egaa أيها المؤمنون، لولا إذ سمعتموه، wayta dhageeysan dubbii tana gartee olola gartee Abdallah ibn Ubay ibn Salool isaa dura facaase, isaa share godhe, jecha inni share godhe kana achumatti gartee block hin gootanii? Egaa obboleesso, achuma block hin gootanii? Akkamin nama biraatiif share gootan? Akkamin nama biraatiif share naa godhaa, share naa godhaa warra jiru gartee akkamin share gootan? Waan hin beekne maa share gootan? Akkas jechuu bar dubbiin. لولا إذ سمعتموه، wayta dhageeysan، قلتم، maan jiin؟ ما يكون لنا أن نتكلم، nuti dubbachuun nuuf hin malle, share godhuun nuuf hin taatu. Dubbannaan share gootee beekan. Aybo, o dhageeyse, maal maaltu jiru? Ayoo, no karatti badii dalaydee, no harka kiyyaan akkas godhee baare ka waa takka gartee waa takka irraa hin beekne kunoo jaan ka eessaa dhageesseeti jaan bu'aa kunoo haasa'u jiranii, namni nagee haasa'aa sila akkana si ijaaba, namni nagee haasa'a kunootti jiran ka haasa'u jiranii. شوف يا أخي، يا أخي، dubbii masdara hin qabne, dubbii bikka irraa dhufte hin beeyne, dubbii gartee mataa miila hin beeyne abbaa daftee share hin godhin. Warri share godhu, warri gartee wanni godhu kun gartee kulli hisaaba isaanii harkachuuf ta'an. Warri kijiba share godhu, warri olola share godhu, warri waan hin taane share godhu, warri waan gartee warra diin Rabbii arrabsu share godhu, sigalee waliin qabda. Sheerii teessan waliin qabda, beekama. وهذا لا شك في ذلك ولولا إذ سمعتموه. Adabni lamataa, naamusni lamataa, sigalee تأديب الثاني، ها، هذا تأديب. لولا إذ سمعتموه، هلا maaliif، إذ سمعتموه wayta dhageeysan، قلتم maal jeen؟ ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، ما يكون لنا أبدا، nuuf hin ta'u nuti waan akkanaa dubbachuu. Nuti waan akkanaa dubbachuu nuuf hin taatu. Nuti gartee nama imaana qabu, abadan kuni kijiba. Gartee ummul mu'miniin Aishaa irratti gartee waan kana oofan jettanii maa block hin godhina, maa didina. بهذا، أن نتكلم بهذا dubbii tana. سبحانك، qulqullooyte يا رب، سبحان الله، ها، هذا بهتان عظيم. Kuni gartee بهتان kijiba guddaa irra kaayan Aishaa irra jettanii ummul mu'miniin maaliif akkasitti hin diina? Maaliif mawqifa kanarra gartee ejjennoo tana maan qabatina? Egaa boleesso, mee dhiirtii ejjennoo tana qabatte jirtii? Mee سبحانك هذا بهتان عظيم namni jee jira? Maa akkas hin jeeyina? Maa sheeritti fiidan? Maa waan kana gartee hin didin? سبحان الله. Arra silaa Rabbi bira gartee galata guddaa qabdan akkas jechuudha. إذن أن نتكلم بهذا waan kana dubbachuu، نعوذ بالله، nuti nuun hin malu gartee hin dubbannu waan kana abadan. سبحانك، qulqullooyte يا رب، هذا بهتان عظيم. Kuni kijiba gartee guddaa. يعظكم، خلاص، يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا. Amma gartee يعظكم warri garii waan jee ينهاكم، Rabbiin isin dhoorka. يعظكم Rabbiin isin gorsa, sigalee isin gorsa. يعظكم الله Rabbiin isin gorsa. أن تعودوا akkatti hin deebine، ألا تعودوا jechuudha. Amma ينهاكم Rabbiin يعظكم isin dhoorka. الله Rabbiin, يعظكم الله Rabbiin isin dhoorka. أن تعودوا، ألا تعودوا akkatti hin deebine. لمثله أبدا waan fakkaatu kana أبد الآبدين hanga jiruu duniyaarra jirtan waan akkanaatti hin deebiina. Ittiin deebiin waan akkanaa. Kuni jechuun aayanni eenyu dubbisu jirti? Nuun dubbatti. Nuhi abbaa nuumma zamana ammaan tanaa. Keessaa'uu nama zamana ammaan tanaa. Odoo dubbii adda nu banne garteen godhin. Olola garteen oofin jechuudha. لمثله أبدا waan akkanaa abadan garteen oofin. Olola adda addaa ka oofamu hin fudhatin. إن كنتم مؤمنين yoo dhugaan ka amantan taatan. Imaanatti dalaalu. إن كنتم مؤمنين yoo ka amantan taatan waan kanan godhina. يعظكم الله isin gorsa Rabbiin. Isin gorsa. يعظكم الله. ينهاكم الله Rabbiin isin dhoorka. Isin gorsa. أن تعودوا، ألا تعودوا akkatti hin deebine. لمثله أبدا waan akkanaa fakkaataa akkanaa dubbii olola akkanaa akkatti hin deebine. Sigalee? إن كنتم مؤمنين yoo ka amantan taatan. ويبين الله ربنا الديسني باسا، ويبين الله ربنا الديسني باسا، ويبين الله لكم ربنا الديسني باسا الآيات آية آية تكتك تديسني باسا. والله ربنا عليم حكيم. ربي سبحانه وتعالى يبين لكم، قال ويبين لكم أي ويوضح لكم أحكام الشريعة. ويبين لكم ربي سبحانه.